Nu waakkachiise, nu xiqqeesse, du'aa ishiitiin keessanii miti jedhan. Reeffi ishii argame jedhan, hin argamne, ishii miti jedhan. Maatiin kun sammuun isaanii tuqamee ture jechuudha. Har'uma kana isaan bira dhaqee simachuu dhufa hojii dubbadheen ture. Maqaa biraan natti moggaasanii, namni Rabbi sodaa dhiise, Waaqa sodaa dhiise jedhee tun itti dhiise jechuudha. Hundumaaf wanni isin itti gammaduu qabdan, maatiin kun miidiyaatti fayyadamuu beeka. Gara miidiyaatti akkana fiduun keessan gamnummaadha, namummaadha. Baay'een namaa ilmoo ofii dhabee kan keecha nu dubbisu baay'eetu jira. Isin Rabbillee isin gargaaree jira. Namoota garaa laafanillee, obboleeyyan garaa laafanillee, maallaqni reeffa baay'isee akka hin galle osuma godhamu gurra cuqqaallatanii baay'isee reeffi ishii galuu qabanii nu wajji dhaabatanii jiru. Hundumaafuu namoonni akka reeffi baay'isee gara biyyaatti hin galle gootan, maqaa uummata Oromoo bal'aatiin, maqaa gootota lafee isaanii uummata Oromoof Oromiyaaf wareegameetiin galatooma. Seenaan kan gaarii hojjetanii faarsa. Kan badaa hojjetanii balaaleffata. Kun haqa seenati. Namni hundumtuu waanuma ofii facaase hammata waan taateef. Hundaafuu isinitti hin dhagaamin isin. Keessi kiyya nama daadha. Akka namni hin gargaaramne namoota godhantu jira. Akka namni namaan taane namoota godhantu jira. Faallaa dhala namaa namoota yaadantu jira. Namoonni akkasii nama namarraa uumamanii miti. Maal nu goote hireen? Nama miidiyaatti fayyadaman beeyda fiddes, xiqqaas fiddee, guddaas fiddees keessa teechisti. Akka namaaf itti taanu dhabneeti nuti amma. Hunduma caalaa maatiin baay'isee obbo Bocaa kalee wal dubbisnee irra nan dhufa isiniin jedheen ture. Wanni akka hin dhufne na godhe maal? Waan biraan natti maxxansanii seenaa kiyya balleechanii waan gara biraan natti fidanii fi nafe malee waan biraatti miti. Hundumaafuu guyyaa boruu ganamarraa reeffi ishee akkasin bira gaheen firoottan ishee wajjin biyyoo biyya abbaa ishee irratti awwaallamuu ishiititti hireedha, guyyaadha. Eega hireen akkas godhe kanatti maatii firoottaa wajjin awwaallachuudha. Waa hunduma caalaa ijoolleen biyya arabaa keessa jirtan wal quba qabaachuudha qabdan. Akkuma jabaan jiru dabaan jira. Dabaan nama keenyaa baay'atee jira. Namni nama keenya xiqqeessu baay'atee jira. Fuggisoo dhala namaa namoonni dhaabatan baay'atee jira. Namummaa namoota hin qabnetu baay'atee jira. Namni bineensa irraa adda hin baane baay'eetu jira. Maqaa namoomaa qabaate erga nama taatee namarraa dhalatte namaaf waan ta'in hiikkaa hin qabdu. Nama eega taate dhala namaatiif ta'uu qabda. Erga nama taate, nama ta'ee kan uumame dachee Oromoof Oromiyaa irratti kan uumame, dhimma amantii miti, nama ta'ee ilmoo Oromoo kan uumame kamiifiyyuu ilmoo namaatii dhaabachuu qabdati. Hiikkaa namummaa yoo beekte. Garuu faallaa kana dubartiin namarraa dhalattee boru waan deessu hin beeknee fi bakka geessu hin beekne faallaa keenya nu xiqqeessuudhaaf akka reeffi hin galle gochuu isaaniitti haa galatooman. Guddaa isaan galateeffanna. Maatiin kun jajjabaadha. Obsa qaban. Nurraa nafinaa nama laaltanii, nu jalaan dhaabatinaa nama laaltanii, Rabbi sodaadhaa nurraa nafinaa. Har'allee na bira koonnaan jennaan ani waan biraatiif hin hafee haaluma namoota ilaaleetiin sinitti dhaga'amuu hin qabu. Namni akkatti jirutti bakka jirutti sinitti meeraan. Obboleessa koo konkolaataa abbaa kootiitu ajjeese. Reefi manatti naa dhufe. Madaasantu na keessa jira. Madaasantu madaa keessani, madaa keessan tantu manatu madaa kiyyaafan sa'aatii 3rraa haga sa'aatii 11 kan qaamni siyaasa danannatii na rukutee kalee bitaatiin danda'een cimne danda'een teenye sa'a 3 ol sababa baay'isee halkan 2 3 taa'ee jechuudha. Namumti nama ta'ee du'aa isaa biyyatti akka hin galchine godhu immoo namaa miti jechuudha. Hiikkaan qabu. Waa hundumaafuu Mubarak, ati galatoomi. Namummaan kana qabdi. Erga ofitti kennitee namaaf taate Rabbi akkasii ta'uu beeyta. Rabbi illee gaarii jaalata waan taate baay'ee isinitti hin dheeressu. Waan isin waliin haa ta'u, jajjabina isiniif haa kennu. Ishii boqatte immoo boolla ishii daadhiin haa guutu isiniin jedha. Namoonni biraa sanii galatoomaadha. Amma gaa baay'ee illee dudubbachuun isaan miira keessa galchu ta'a. Ulfaadhu obboleettii keenya Miimmii, yoo as jala jiraatte 7 barreeffadhu. Miimmii ol naa galchaa. Obboleettii keenya birrii 100,000 maatii kanaaf arjoomte. Dhugaa gadda guddaatti dhaga'ame, holola deemaa jiru nu injifachiifte, haamilee nu taate. Yoo as jala jiraatte Miimmii ergadhu, gali, si haa eebbisanu maatiini. Asirratti maatii kanaaf wanta waadaa galu, silas ani hin qabu, hiyyeessa ilma hiyyeessaati. Osoo hin qabaadhee fuuldura namaan dhaabatanu. Wannan maatii kanaaf waadaa galu, hordoftoota koo bakka bu'ee, gatiin hordoftoota koo beekuuf, gatiin hordoftoota kootti amanuuf, hordoftoota koo kabajamoo kana bakka bu'ee wanta waadaa isinii galu, obboleettiin keenya baay'isee akkan ollaarraa namoota tokko tokko irraa dhagayetti ka biyyaa baase rakkina maatii, waan nyaatan waan dhuganu dhabuu caalaatti obbolaa lama dhukkufataa mana keessaa qabdi jedhani. Obbolaa dhukkufataa lamman kana haadhaaf abbaa humna hin qabne kanatuyyuu mana keessa tajaajilaa ture jedhani. Obbolaa lamman kana haga yoomitti maatiin koo qofti tajaajilu? Anis akka namaa biyya namaa deemeette, akkuma artist Tufaa jedhe, heerumtee yookiin barattee yookiin akka nama tokkotti biyya keessa teessee waan tokkotti bahuutu dandeessu. Akkuma ijoollee biyya Arabaa, wanni ijoollee biyya Arabaa biyyaa baase. Waanuma wal fakkaataadha. Kaan haadhatu dhukkubaa, kaan abbaatu dhukkubaa, kaan abbaan irraa du'ee jennaan ijoollee guddisuudhaaf biyyaa baati. Ijoollee shamarranii biyya Arabaa keessa jiran rakkoon irra ga'ee miti, akkasumaan na boochisu ana. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf, kanaafani shamarran biyya Arabaa kanan jedhu kunoo kana qaba. Kanaaf waan obboleettiin keenya baatee kufteef kana, yoo Rabbi jedhe, haga danda'ame nus ilmaan keessanii waan baay'iseen biyyaa baateef waan an dhaga'ee jiruuf, obbolaasii dhukkufatanii mana keessatti jalaa afanii jiran lamman haga danda'ame maqaa hordoftoota kootiitiin waadaan sinii gala. Haga danda'ameen yaala jara barbaachisu irrumaallee wama guyyaa 2 isin boqochiisu illee ta'u haga danda'ameen isin bira jirra. Warri biyya Arabaa jiran guutuun jaraa ilmoo keessanii, obbolaa keessanii, obboleettii keessanii. Obboleewwan kiyya kabajamoon as jala jirtan, akkuma reenfa baay'isee galchuudhaaf tattaafanne, waan baay'iseen biyyaa baateef iccitii isinitti himeen jira. Bakka maatiin jiranutti obbolaa lama dhukkufatanii mana keessatti hafan yaalchifachuudhaaf baate, garuu hin taane. Isiinuu akka hin taanetti galaa jirti. Madaa bara baraa taatee galaa jirti. Kanaaf obboleewwan koo, waan kana gurraa naa qabaadhaa. Jarris gadda keessaa baanu mucaa qabbaratanii yeroo jarri kaan takka xiqqoo turree maatii kana asitti affeerree, waan dandeenye, waan humni keenya nu dandeessiseen obbolaa keenya warra afan lamman immoo, warra haadhaaf abbaan itti rakkataa jiran, mana keessatti dhukkufatanii jiran, warra obboleettiin keenya jaraaf jecha baatee bakkeetti hafte kana akka yaalchifnu waadaa akkanaa galtanuun barbaada as jalatti. Uummata keenya boo'icha dhiisa, hin boo'inaa, kana jalatti hin bilookamtu laa. Dhiitaa baraan manaa dhaqsiisan. Bakka jirtanutti ijoollee shamarran biyya Arabaa jiranuuf dhugaa kabajatu mala. Wallaahi kabajatu jaraan mala. Hedduudha kan duutee dhabamte. Kolfanii isa jarri taphatanu yookiin isa jarri qalqallaanu asirratti ilaalina. Mee gattaa akka namaatti yaada. Haasofsiisaa. Maaliif biyyaa baate? Maaliif barnoota dhiifte? Maaf ilmoo kee, isiin ilmoo qabdullee, maaf ilmoo kee dhiiftee biyyaa baate jedhaa gaafadha. Sana booddee ijoollee biyya Arabaa waan jara biyyaa baaseef yeroo bartan maquma biyya Arabaa waamtan jechuudha. Kabaja qabu. Ummata biraas akka biyyaattis shamarran biyya Arabaa kabaja qabu. Kabajamaa, nagaan Rabbiin biyyaa isin baase nagaan isin agalchu. Rakkoo keessan arguu hin dandeenyu. Isin gootota, qabsaa'ota sabaati, qabsaa'ota biyyaati. Dirqamaa miti qawwee fudhatanii barahaatti galuun. Dirqamaa miti, qabsoon asumarraa eegala jechuudha. Kanaaf an gara kootiin galatoomaan siniin jedha. Haqni keessan naa galeera anaaf. Akka nama tokkootti haqni keessan, dhugaan keessan gatii naa galteefan dubbataa jira. Rabbiin nagaan isin baase nagaan maatii keessanitti isin galchuu haasa'uu danda'an jiru. Galatoomaadha. Wannan isiniin jedhu galatoomaadha. Yoo Rabbi jedhe egaa akkuma nama isiniin jedhe, miimiin tokko yoo jiraatte galcha naani, waan dubbatta yoo godhattan geera yaada keessan dabarfadha. Wanta dabarfadhu, maatii keenya Rabbi jajjabina isiniif haa kennu. Warra dhukkubsatan immoo abshiraa, bira dhaabbannaa, waan qabnuun inshallah waanuma qabnuun bira dhaabbannaa, abshiraa jedha. Dhukkubsataa jiraallee yaalchifna, hamma dandeenyu bira dhaabbanne. Naani, waan jettu qabda. Buleetti keenya naani, atillee galatoomi. Gaafa jalqabaatii kaasee haga dhumaatti na wajjin dhaabataa turte, dubbadhu. Biifoolee tokko yoo jiraate share itti godhaame. Naani, yoo jiraatte dubbadhu yoo si mijate. Ni jira, garuu dhugaa waan dubbatu hin beeku. Baay'ee rifadhe warra kana waan akka sanatti ilaale, bakka xiyyaa nan biraa dubbatu baay'ee tokko rifadhe dhugaa. Baay'isawee hadhaa live irraa hin ba'u. Yoon ba'ellee nan deebi'a haga reenfa simatanutti, haga reenfa baay'isee maatiin simatanii gara naannootti deemanutti kallattiidhumaan live isinii dabarsina. Yeroo jarri boolee deemanus, yeroo reenfi jara bira ga'us ganamarraa bira ga'a. Rabbii nu haa jabeessu. An haga ganamaatti hin rafu. Haga reenfi dhaqee harka jaraa dhaga'ee jennaan simatanii konkolaataatti fe'atanii gara naannootti deemuu jara argutti har'a rafee hin bulu. Quba qabaadhaa. Warri na waliin hordofuu barbaaddan asumaan follow na godhadhaa. Nageellee follow godhadhaa. Warra asirra jiru follow godhadhaati. Waliin bullaa jechuudha. Yoo Rabbi jedhe. Walumaan maatii kana wajjin keenya simanna jechuudha. Mubee, maatiinis waan dabalata waan dubbatan yoo qabaatan. Dubbatan banaadha. Eshi, hunda dursa namoota jalqabaa kaasee hanga dhumaa kanaatti nu faana turanii Waaqayyo isaan haa eebbisu jechaa, namni balaa akkanaa Waaqayyo qe'ee ofiitti xilaata ofiitti nuun ga'ini, namni ilmoo isaa akkuma gammachuudhaan geggeessee gammachuudhaan odoo deebitee simatee tola. Kun immoo eeyyama Waaqayyoo hin taane, eeyyama Rabbii hin taane, homaa gochuu hin dandeenyu. Hunda dursa Mubee, akkanatti bu'aa bahii hedduu, qormaata hedduu keessa darbitee, waan garaa garaa keessa darbitee Waaqayyo sin haa eebbisu, Rabbi sin haa eebbisu, Rabbi ulfina sin haa kennu jechaa, otoo wanti kun milkaa'uu baatee namni du'aa ishiis dhabnee, jiraa ishiis dhabnee, maatiin kun hammam akka ta'an tilmaamuun nama kamiifuu baay'ee hin rakkisu. Kanaaf namni biyya alaas taatanii, biyya keessa teessanii, baddaa gammoojjii taatanii nu bira dhaabbattanii, maallaqaan yaadanii, jecha namaa, arrabsoo namaa, wantoota jedhamu hunda bira darbitanii har'a maatii kana nuufis boqonnaa kennitanii, maatiin kunis akka firaattis akka maatiittis waan boqonnaa nu kennitaniif hundumti keessanuu Waaqayyo isin haa eebbisuun jedha. Itti aansuudhaan warri yaada garaagaraa karaa faallatiin wantoota garaagaraa hojjetes, beekaniis wayii wallaalanis ta'uu danda'a. Waan biraa jechuu hin dandeenyu. Waaqni nama badiidhaan sitti dhufe gaarii deebisii waan jedhuuf isaanis haa galatoomanii, isinis ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jedha. Baay'eellee haasallee hin qabu. Waan xiqqoo ishii nan qaba Mubee kooyi. Amma namichi obboleessi keenya inni Suudi Arabiyaa keessaa obbo Daawit sun barbaadetoo kana nu erge suni, Waaqni Rabbii, Waaqni ulfina isaa haa kennu, Waaqni biddira isaa haa deebisu. Ani argeellee bakka itti biddira isaa deebisu hin qabu. Waaqayyo biddira isaa haa deebisu. Waaqni ulfina isaa haa kennu. Akka waan jiraa na argeetti garaa kiyya das na jedhe gaafa inni halkan naa dawwalee argeera jedhu. Argeera akka garaa keetti hin taane malee sii argeera hoggaa inni naan jedhu baay'eetti baay'eetti ana das na jedhe. Du'aa ishii kana argachuudhafi Waaqayyo isaa haa eebbisu. Waan ummata Oromoo hunda isaaniiyyuu Rabbi haa eebbisu. Amma immoo sinni yoon boru taqabbaladheetoo fudhadheetoo gale, boru Sanbata hojja duree mana ooltee bayyanattee gaafa lammaffoo bakka sirna awwaalcha ishiitii haa ta'u. Abu Daawudi, obbo Boja Abu Daawudi, kunoo isin dhaggeeffataa jiru. Ergaa keessan dhaammadhaa. Isaan TikTokii badaan fayyadamanu. Isaan reenfa mucaa keessanii dabarfadhaa. Abu Daawud, dhaggeeffadhaa. Ammas obbo Daawiti ani Waaqni ulfina isaanii haa kennu. Rabbi waanuma jiraa ishiin haa ergan natti fakkaata. Ammas immoo hundayyuu hadaraa jechuun waanuma barbaadeef akkuma waan tokkootti abdii fuuldura jiruufu ani isaan abdadheera. Isaanii fi Waaqayyotti abdadheera, akka barbaade haa godhu. Ani isumatti adaraa kennadheeran jedhe. Obsumaanan isa eeggadha, akka barbaade haa godhu jedha ani Waaqa wajjin. Ulfaadhaa, galatoomaa Abu Daawud. Rabbi jazaa keessa sagalee keessan ol qabeen jira. Sagalee keessan ol qabeen jira. Sagalee keessan ol qabeen jira. Akkaataa reeffi itti galus ummataa ibsaa. Isaanii illee kunoo galatoomaa isiniin jedhanii jiru bakka isiniin jiretti. Wallaahi nu duratti isin yaadatanii isin galateeffatanii waan gara fuulduraa illee jiru haga mucaas waa hundayyuu amaanaa isinumarra jira. Amma kunoo sagalee keessan ol qabeen jira. Nama 1200 isin dhaggeeffataa jira, dubbadhaa. Wanti du'aa wanti godhan hin jiru, mubaarikiituuti. Innuma dhufe haaraadha nama eenyuufu kun bareeda. Nama hedduutu du'e. Itoophiyaan keenya hospitaala keessa ciisaa jira. Abbaan isaan beekamu, firri isaan beekamu.